Taarikuu Turaa Deesaan jedhama. Jiraataa magaalaa Amboo gandaa Igadaati. Magaalaan Amboo kaleessa maal fakkaatti kan jedhu magaalaan Amboo kaleessa amma maqaa ishii yookiin amma wanni ishii kan misoomteen turre sababiin isaa waggaa dheeraa sabii adda addaatiin otoo misoomiin turteetti jechuudha. Jechumaaniyyuu edda jijjiirama dargii irraa gara Ihaadegitti jijjiiramee booda magaalaan Amboo sochiin inni jiru sochii dadhabaa ture. Amma immoo jijjiiramni adda wayii irraa gara jijjiirama paartii badhaadhinaatti edda jijjiiramee booda magaalaan Amboo yeroo ammaa kana bu'uura misoomaa baay'ee keessatti mul'achaa jira. Asfaaltii tokko kan qabdu riqichi suni otoo citeellee shaggarii fi Wallagga addaan hambisuu kan danda'udha. Gara filannoo kan hin qabne amma yeroo ammaa kana riqicha baay'een gara riqichi arfan tokko magaalaa Amboo keessatti riqichi sadarkaa eeggate ijaaramee jira. Asfaaltiinis asfaaltiin guddaa walakkaa kan Finfinnee Wallagga deemu magaalaa Amboo keessatti haala gaariitiin iddoo lamatti ba'uudhaan magaalaa daandii ariitii yookiin immoo daandii sadarkaa eeggate irratti hojjetamee hojjetamee jijjiiramee jira jechuudha. Misooma jechuun guddina biyyaatii fi guddina biyyaa jechuun immoo guddina uummataati fi misooma immoo kan hojjetu qaama sadii. Inni qulfii fi inni murteessaan qaama sadiidha. Qaamni sadii tokko mootummaa, uummata fi abbootii qabeenyaati. Isaan kun tumsaan biyya tokko kan misoomsuu danda'an eessumattuu addunyaa keessatti biyya kamii keessattiyyuu misooma kan fiduu danda'u qaamolee kan sadan. Qaamoleen kun sadan qindoominaan misooma hojjechuun hojjetaa jiru yeroo ammaa kana. Amma naannoo haayiskuulii Ambootti yookiin immoo sadarkaa lammaffaa Ambootti mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Ambootti hojjetamaa jiru baay'ee nama gammachiisa. Amma misoomni kun kan dhufe yookiin misoomni kun kan hojjetamu magaalaa Ambootiif yoo jennu inni jalqaba abbaan adda dureen fayyadamu dargaggeessa. Maaliif har'as irra fayyadama borisitti guddataa jira. Kanaaf inni illee gahee taphachuu danda'u qaba misoomicha keessatti. Misoomni kun humna namaanis maateriyaaliinis waan adda addaatiin hojjetamaa waan jiruuf dargaggeessi immoo humna qaba. Humna isaatiin misooma irratti hirmaachuu qaba. Humna isaatiin kunuunsuu qaba. Humna isaatiin eegee dhaloota dhufuufis dabarsuun irra jiraata jechuudha. Sadarkaa istaandardii addunyaatti geesseetti jechuudha. Sanarra hin jiru. Jalqabarra jira. Jalqabni isaa immoo gaarii. Jalqabni gaarii kun akka hin gufanneef dargaggeessi itti siqee wajjin itti siqee waan hanqinni jirus kun hanqinni jiraa jedhee qaama hooggansa magaalaa hoogganu wajjiniin hojjechuu qaba. Sirreessuu qaba. Kan sirreessaa jedhee akka inni sirreeffatus immoo itti qabsaa'uun irra jiraata. Malee ala dhaabbatee sababa adda addaatiin sooshaal miidiyaan tolteetti sooshaal miidiyaan bichi qofaan afuufanii yookiin immoo qilleensa irra oolchanii inni jijjiirama hin fidu. Jijjiirama kan fidu walitti siqanii hojjechuudha. Dargaggoonni kun immoo har'a kunuunsanii hojjetanis dabalanii kunuunsanis umurii dheeressanii miidhagsanii itti fufsiisanii irraa fayyadamaa kan ta'u sani. Kanaafuu gahee guddaa taphachuu qabu kan hin jedhu qaba dargaggeessi. Leenjisaa Lammeessaa Shitaan jedhama. Gaheen koo saayitii injiinariidha. Iddoo kanarratti hojii ijaarsa iddoo kana jiru to'achuu diizaayinii waraqata irra jiru gara lafaatti dabaluu hojjetamne ture. Iddoon isaa balfa adda addaatu irratti gatama ture. Namatti fincaa'aa iddoo badii ture. Iddoo magaalaa madaaluu hin turre. Ispeeshaalii magaalaa Amboo madaaluu hin danda'u ture jechaadha. Kanarraa kaanee barsiisonni leenjistoonni teeknikaa walgeenyee mari'anne affeerraa bulchiinsa magaalaa nu taasiseen gara hojii kanatti gallee gara hojii kana keessatti gallee yeroo ji'a lama hin guunne keessatti balfa sana qulqulleessine wanta barbaachifne asirraa kaafne diizaayinii barsiisonni keenya waraqata irratti hojjetan gara lafaatti dabarsinee jirra. Xiqqoo ishii calaqqisiisaa jirra malee amma guddaan isaayyuu gadi hin baane. Kana caala hayyoonni kolleejjitoota kana keessa jiru kana wal qabatee yoo ka'e magaalaa Amboof qofa miti Oromiyaaf qofa miti biyya keenyaaf hin ga'a. Maaliif maanga'uudhaaf qophaadha. Akkuma duraan jedhe kanarra dabarre immoo iddoo biraas geenyee eenyummaa magaalaa keenyaa
eenyummaa ogummaa keenyaas agarsiisuuf qophaa'aa kan jiru ejjennoo tokkoon hojjechaa jirra. Hojjetame kun akkuma ammas argitan bakki kun dur haala kanaan miidhagaa miti. Wantoota baay'ee yookaan bakkeetti kosiin gatamaa turee fi jiraatan magaalaa kana hunduu hin beekaa jechaadha eeriyaa kana. Har'a garuu kana fakkaata kana qofaa miti. Hojiin taargeetiin kolleejjiidhaaf kenname leenjisuu qofaa osoo hin taane kan leenji illee hojiitti galchuun gahee kolleejjii fi gahee waajjira carraa hojii bulchiinsa magaalaati jechaadha. Kanaaf koriidarii kana qofaatiin miti amma gara fuulduraatti maaltu jira bakka itti faast fuudiin qophaa'ee asitti namni tokko addana taa'ee otoo bashannanitu shayii fi buna dhugu kana qofaa akkuma sii kaasu faast fuudii qofaa osoo hin taane faawunteeniin akkuma amma sii argaa jirtan kun kan jalqabaate jechaadha. Kanaan alatti immoo lamatu jira gara gadi isaan kun amma xumurarra jiru haga boruutti xumuree keessaa baana jenna. Kana qofaa miti suuqiin adda addaa faast fuudiin bakka itti qophaa'u shayii fi bunni bakka itti dhiyaatu bulchiinsa magaalaa wajjin hin taane carraa hojiillee as cinaattiin uumna kan jedhu abdii fi karoora qabna jechaadha.